Fi huduudi yawmik, guyyaa keessa jiraattu kana jiraadhu. Guyyaa tokkicha jiraattu jiraadhu. Wanni dabre dabre. Wanni dabre kute jechuun. Walaa taqlaq ala almustaqbal, boru maaltu na mudate jettee hirriba hin dhabin. Dhiiroo, boru niin nyaadha moo hin nyaadhu? Niin akkamiin ta'a? Yoo dalagaan har'aa dalagu tanarraa na ari'an, boru eeysaan dhaqa? Hin iraarin. Qabeenyiin an qabu kun yoonii fi boru gubate ani eeysaan dhaqa? Hin iraarin. Mustaqbal, boru waan barihuun Rabbi qofaatu beeka jechuun. Si galtee? Walaa takhshaa qillata rizq. Rizqiin xiqqaachuudhaa hin sodaatin. Harka Rabbii jirti. Rizqiin farrizqu biyadillaahi ta'ala. Rizqiin harka Rahmaan jirti. Wafi samaa'i rizqukum wamaa tuwaaduun. Rabbiin akkana jedha jechuudha. Rizqii hoggaa siin ja'an, jaartii gaarii hirkachuun rizqii. Jaarsa gaarii hirkachuun rizqii. Maallaqa qofatti hin fudhatin. Ilmaan gaarii hirkachuun rizqii. Si galtee? Fayyaa qaamaa harkachuun rizqii. Wanni hundinuu rizqii hoggaa siin ja'an waa hunda of keessaa qabdi. Hireen sii toluunis rizqii bar. Ilmoo harkachuunis rizqiidha bar. Kanaas beeki laal. Fayyaa ati qabdu tun rizqiidha. Si galtee? Tanaaf wafi samaa'i rizqukum, achi jirti samii. Samii keessa Rabbi bira wanni isin baalam godhamtan, rizqiin rooba buusee isinii magarsu isa jechuun wanni hundinuu. Tanaaf Rabbiin barakkini jedhu dhageemee, yaa nama hireen itti hammaatti. Dhageemee, yaa nama miskiinummaan isa jinqiti. Dhageemee, yaa nama dhukkubsatu. Kanaaf iraartaami Rabbiin akka jedhu mee dhagee. Maa yaftahi Allaahu linnaasi min rahmatin falaa mumsika lahaa. Abad. Hulaa balbala khayrii ta Rabbiin sii bane, balbala rahmataa ta khayrii ta Rabbi sii bane namni sirraa cufuu hin danda'u. Baraan hin jenne, Rahmaantu jaa. Hirees haa ta'u, bultii keessa jirtus haa ta'u, qabeenya maallaqa haa ta'u, barnoota haa ta'u, wahuma feete hundaa'u waan Rabbi sii bane namni sirraa cufuu hin danda'u. Oohaama namaa dhaggeeffattee namni marra guddaan rizqiin harka Rabbii ka jirtu hiraar nama gariin tokko hin jiraanu ka sammuu nama wanni godhu tokko hiraariin nama san dhaggeeffattee. Amma garii dhiiraas ta'e dubartiis ta'e warakkoo amma namni bare waan irra jiruun isinii hima. Maaliif dubartiin heeruma dhabdee kana teessii yoo jettanii if gaafattan, dhiirti maa fuudha dhabdee teessii jettanii yoo if gaafattan, waan ajaa'ibaatu jira bakka tana keessa. Wanni ajaa'ibaa waan isa mudate kana hunda qadaa wal qadarii Rabbirraa natti dhuftee wallaaleeti namni oggaa teessu, akka inni na godhe, inni sun akkana yookaan nan gammachiifne yookaan gartee namaarree godhaa tura yookaan akkana isiin sun akkasii maal akkasii oggaa wal geesse. Dubartiin ajaa'iba waan sitti ta'urraa yeroo wal geesse dubartiin harka dhibbarraa takka yoo taate malee hiraaruma jaarsaa gagguurti. Jaarsi kiyya akkana, hirriba hin danda'u, jaarsi kiyya na cafaqaa, jaarsi kiyya na tuma, jaarsi kiyya kakkanaati. Khalaas, kuni gurra kanaan ganaa asii fudhattee waraabdee bar, ganaa bultiin seenne isiini. Ganaan seenne waraabdee waraabdee fuuteemi kuni sirriiba hin danda'u jetti kaan. Kun nama taphachiisuun beeku warra maarreeti jetti. Si galtee? Jaarsi kiyya kun akkanaa bara, oggaa dhufe ganduma keessa deemu, mana gadi hin taa'u. Hiraaruma gagguuru namuutu. Maal ajaa'iba, waan akkanaan beeku. Namni waan hamtuu malee waan khayrii dubbachuu hin himan khayrii jaarsarraa. Yeroo tana keessatti dubartii waan kana qayyabattee sammuu sii keessatti kaayyattee miti gana kasalaam aleekum joon hoggaa dhufe harkaa saa'uma jetti. Keessaafuu harka injaan himma, harka dhiira biyya Arabaa jagaan kaan harka dubartii biyya Arabaa jan. Maaltu kana fide? Ololaa kana fide. Dhiirti hundi hammeenya qabaatteeti, namni Rabbi sodaatu, namni gaariin numa jira bakka hunda. Dubartiin hundi hamtuu taatee biyya Arabaatti jirtu, gaarii meeqaatamtu jira. Yoo dichi deebinee ilaalle samma dubartii biyya Arabaa tana eenyuutu haadha abbaa miskiinatti mana jaare, mana isaan hin qabne itti ijaaranii, haadha abbaa ol fuudhanii magaala galchanii waa meeqa godhaniifi jiran. Biyya Arabaa tana keessas bara ni jirti. Dubartiin ta warraas gargaartu, ta bultiis feetu numa jirti. Sumaatun harkini ati ilma dhiiraa ka dubartiin biyya Arabaa keessa hin jirtu jiru. Sumaatun harkini dhuga hin agarre jii malee dubartiin biyya Arabaa hundi khayriin qabdu hin jiin. Akkuma gariin dubartiin jettu, dhiirti biyya Arabaa jarrabne ilaalle, kaanis fi garree kaanis geelota keenya irra garee tokko khayriin qabu jetti. Si galtee? Siitun harkini malee namni numa jira. Si galtee? Namni kaka numa jira. Tanaaf rizqiin harka nama kanaan jirtu. Ta hireen itti hammaatte suni nama lamaa wal dide, waan jidduu jiru Rabbi qofaaf beeka. Isiinis hoggaa gartee haasoytu kijiba hirriba hin danda'u, nama taphachiisuu hin beeku, nama maarree hin beeku, amma faashinni kanaa deemaa mire. Waan mana san keessatti isaan wajji turan eenyu beeka? Rahmaan qofaa beeka. Namni guyyaa gabbee ololaa oofuu jechuu. Ololli kuni deemeeti hamma gartee namni bultii heerumarraa dubartiinis dheessitee dhiirtinis fuudharraa dheessitee namni kanuma jiraatu ta'a. Tanaaf Rabbiin subhaanahu wa ta'ala maal jaa? Maa yaftahi Allaahu linnaasi min rahmatin falaa mumsika lahaa. Balbala Rabbiin sii bane namni sirraa cufuu hin danda'u. Oduu namaa guurtee oduu namaatiin hirriiban dhabin. Dhiiroo akka qabu numaan harkadha, takka qabdu numaan harkadha, rizqii niin harkadha, barnoota kana baradhee bakka niin hin iraarin. Maa yaftahi Allaahu linnaasi min rahmatin falaa mumsika laha. Waan Rabbi sii bane namni sirraa cufuu hin danda'u. Rabbii kee kadhadhu jechuudha. Tanaaf Rabbiin maal jee? Maa yaftahi Allaahu linnaasi min rahmatin falaa mumsika laha jeeti waan Rabbiin qabe immoo namni sii banu hin jiru. Tanaaf rizqiin sami jirti, hin iraarin, hiree teetiif hin iraarin. Hiree kana maa tolcha? Rabbiin fedhu biyya Arabaa sii yoo jiraatte sii tolcha, fedhu biyya ati jirtu sii tolcha. Qooda hiree oggaa siin jaan. Qooda hireen waan hin taane naasoyin adeemtanii maqaa wal hin balleessinaa. Hireen qooda harka Rabbii jirti. Ati ta bultiin sitti hammaatti. Waan sitti hammaatteef si qof siif ijaarsa keetu beeka. Rakkoo tee if sirreessi. Atis ka dhiiraa if sirreessi. Malee ololaan gartee nama bultii irraa isin fageessina. Akkasuma riski jechuu. Si galtee? Tanaaf ilmi namaarraa wanni jiru hireen qooda Rabbiiti. Riskiin akkuma maallaqni harka Rabbii jiru. Barnootattis jabaadhu. Namni gariin amma dhufeeti ani barnoota seeneetiin naa quraanaan naa galuu didee jetti takka. Dhuftee baretti bilbilti hojii haasoo ni beete. Yaa keen quraanii naa galuu didee jetti. Yookaan sheetichi nama barsiisan nama jana wayii. Barni jira, waa hedduu jira bar. Bar nama kana walirraa deebisuun namni kun akkatti waa wal dhorku ajaa'iba goota. Kan barboo nama jana jananii. Kuni barka waa naman qaraayisu. Kuni akkasii olola oofuu jechuu. Si galtee ammas deebi'anii bar kun dhiirtii biyya Arabaa maallaqa namarraa nyaatti jaan. Eenyu maallaqa humnaan si cafaqee sirraa fuudhee jira. Dalaydee sumaatti geessa. Eenyu ka humnaan as garagalee kanni ni kanni taaji'ee yoo amaanaa bira keessa balleessitu malee. Jaalattanii ifumaatti kannitaniiti hoggaanni nyaati deebitanii dhiirti biyya Arabaa maallaqa namarraa nyaatti jettan. Eenyutti kanne duraan? Wal taataniituma kanniteef nyaati akka goota wal gootan ifumaaf akka goota wal gootanii bara. Si galtee? Sheekha ka dhiirti biyya Arabaa maallaqa nurraa nyaatteeti akkana nu goote akkana nu goote. Si cafaqee ka maallaqa bakka irraa qabdu fidi siin jiru hin jiru. Humnaan ka mana san si bulchu hin jiru. Deemtee bakka feete jiraachuu dandeessa jechuudha. Tanaaf olola amma deemu kana gurra kannitee fi riskiin harka Rahmaan jirti beek. Dubbii namaa gurran kanniniif gabaabduu. Dubbii namaa gurratti hin kannin. Dhakkir nafsaka bithaman. Lubbuu tee yaadachiisi maallaqaati kafaltu. Maallaqa akkam? Alladhi yadfa'u jismuka thaman alqalaq. Yeroo ati galgala hirriiba dhabdee hiraaraa bultu san gatii qaamni kee kun kafalu yaadadhu. Hirriiba dhabdee nyaata dhabdee teessee as garagaltee akkamiin ta'a? Mee ilmaan hin qabu kan akkamittiin guddisa? Dhiiroo yoo nama bultii hin qabne taate akkamiin ta'a? Waan kan akkamiin godha? Hiraara hiraartu kuni qaama kee kana rakkoo inni irra fidu beektaa? Namni guwaa hirriiba dhabe maaltu isa mudata? Namni guwaa hiraariin abjuudhaan taa'eetuma hiraaruu dhiiroo biitti namaatunis hammaatte yoon biyya galees waan takka lafaan qabu akkamiin tahaa jettee oggaa hiraartu kana gatii qaamni kee kun kafalu yaadadhu. Mataas si dhukkuba. Onnees si dhukkuba. Hirriiba dhabda. Nyaata dhabda. Nama keessaa kophaa baata. Hiraartu saniin si ga'a jechuudha. Hiraara akkana si godha. Hin yaadin waan mustaqbalaatiif. Ati wanni sirra jiru sossohi malee hin hiraarin. Kan namaa tolchu waa hundaa'u quraanas kan nama barsiisu eenyu? Rabbi. Barnootuma hundaa'u jechuudha. Kan si barsiisu eenyu? Khaaliq. Ati sababa godhi. Hirees kasii tolchu eenyu? Rahmaan. Ati sababa godhi. Si galtee? Qabeenya hoo kasii kannu eenyu? Rahmaan. Ati sababa godhi jechuudha. Tanaaf gatii qaama kee kafalu yaadadhu. Sadii da'a tafkiiri fil maadi. Waan dabre hiraar dabre hin yaaddadin. Teessee jaarsi dursi gubuu ture san ka sokkataan si cafaquu ture ka boksiin si tumuu ture ka yoo qabeenya taates. Wajji guddannaa, mana jaarranna jee si sobee sirraa nyaachaa ture saniinarra sammuu ta'eef hin dhibin. Kutte rizqii san Rabbii sii kanne, wanni sun hin deebitu. Maadii jaaniin fi'il maadii jechuu duyda kee duwwa jira. Isa sanuu Rabbi sirraa jalaa si baasee hiree fuulduraa Rabbi si yaa tolchu. Hin hiraarin saniif. Waan dabre, miskiinummaa dur keessa turteef hin hiraarin. Qabeenya dur qabaachaa turteef hin hiraarin. Kute, sun waan dabre jechuu fi'il maadii jaaniin. فإنه لن يعود مهما حاولت. Halkan gara gaggaraa bultus hin deebu. Si galtee? Namni gariin amma jaartii dur jaalatu tahiike, yoo dhiira ta'es ni jaalata, hiike isii san akkamittiin deeffadhaa, heerumtee jirtii, jaarsa jalaa baasee jeeti galgaluu tanuma yaadaa oola. Hin yaadin, kutte, wanni kuten deebu. Yoo dubartii taates jaarsa duraan jaalattu kana midda si baase. Si galtee? Waan akkanaa jechuun wama fedhe haa ta'u, waan gartee dur irra tulte hin iraarin. Waan saniif fi'ilul maadi, waan kuteen deebu hin iraarin. Aboo dheengadda yaaboo gaafa namni dalagadhu naan jedhu sokko silaa dalagadhe, ah, gaafa namni mana bitadhu jedhu san silaan mana bitadhe, way bakkaan dhiira tanatti kai warra biyya Arabaati beete, bakkaan gartee dhiira makiinaa bitee qaamaatti bite san silaan mana tokkotti bitadhe, irra fayyadaa miti. Ah, foon fuulaan fixatiin iraar kanaan kuni foon fuulaa sirraan fixin. Bittee miti, si ganee miti, Rabbiin hin dhiisu, Rabbumatti kanni bira kuti. Hin iraarin saniif. Si galtee? Waan dabreef haawaltee hirriiba hin kutin. Waan dabreef bultii irraatti sirraan balleessina. طيب، يقول عليه الصلاة والسلام akki jau ergamaa Rabbi akki jau: وإن أصابك شيء، yoo waa si tuqanii, waa si mudatee, rakkoon takka si mudattee si tuyte، فلا تقل لو أني فعلت كذا وكذا، osoo nan jirjiru baadhe, laal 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 laal, jirjira kiyyaatu bultii tiyya na harka balleeyse, jirjira kiyyaan maallaqa san na harkaa baase, jirjira tiyyaa waraqaa tana na harka maarree godhe, jirjira tiyya, jirjira kiyya hin godhin, hin ji'inii. Yaa Rasuuli صلى الله عليه وسلم, osoo nan akkana ta'uu baadhee hin ji'inii. Maaliif akkana jechuun kuni maal jechuudha jee du'a Rasuuli صلى الله عليه وسلم maal jee? لو أني فعلت كذا وكذا ولكن قد قدر الله وما شاء فعل. Rabbumaan nakkatabe, waan Rabbiin dabarsee, Rabbiin waan fedhe dalagajii malee osoo nan akkana ta'uu baadhe, osoo nan akkana ta'uu baadhe hin jiin jechuu. Kuni kana jechuun hulaa shayxaanaa bantii jechuu, hulaa shayxaanaati namatti banti jechuu. رواه مسلم. Maaliif hulaa shayxaana si bantee eesii badii qaba, eesii kana taasiin jee jechuu. Afuri, waa 20 jenne, 20 kana sirri qayyabadhu. Afuri, تدبر الحقائق بعناية قبل صنع القرار. Waan takka osoo ittiin seenne dhugaa fi kijiba sa'uu isii dabaafadhu. Wooma fedhe haa ta'u, osoo niif hin seenne mirkaneeffadhu. Waan takka dhugaadha moo waan sobaati moo waan dhugaatii osoo hin seenne dabaafadhu. Waan takka jechuu haqiiqaa waan sanii qoradhu, qoradhu, itti dhaqqabi, waan san hubadhu jechuu osoo ittiin seenne osoonii fi.